Baay'ee fincaan na qabee ture. Wallaahi aboo taa'i gurbaa si dubbisu hin fincaa'in sila bar du'uu ga'ee bara. Jedhe taa ol jedhe aa jedheetiin fiigaa ta'e. Tokko kaameraa na duuba fiiga na kaasuu bakka hin jiru. Tokko bishaan na jalaan fiiga. Tokko kaameraa bakka hin jiru. Hatta na gana ta'a gana takka namni qanii. Fuudha kiyya irratti yoo ka'ee deebu taate hedduun namaa waa'ee veeloo naan jedhaa ture. Veelloon wallaahi ani quban qabu. Quban qabanu Tasa narra gahe. Dhagaa kunoo. Tasa narra dhufu. Ani Tasarra wallaahi dhufe malee quban qabu. quban qabanu. Ani aarii intala butee dafee keessa seensisaa fi akka itti qabee argitanii. Bara garri bara. Intala qabee dafee Amma bara fiigarra ni waraabee. salphadhe. Niman salphadhee qabee dafee siin seensisa. Allahu Akbar. Waan soddaan kiyyallee quba qabu miti. Akkas. Waan ijoolleen xixiqqoon dalai. Allahu Akbar. Maaliif jennaan Bakka soddaan fudhataniis. soddaan nama diin qabu soddaan kiyya. Diin nama diini jedhanii naa kennan. Akkas. Wallaahi nama diini jedhanii diin haga jaalatan nama diin jedhanii naa kennanii warra beelloon gabbaasuu miti. Allahu Akbar. Ani beelloo mormaa faallaa sanii nama hojjedhuu miti. Kanaaf namni hedduun beelloon afaan jiraachuu namni gariin na gaafataayyuu. Jaartii teessan sheekanuu mul'isa. Anuu laaleen kuuf. Innaan Allah. Warra hin fuudhin maraa rabbi haa laaffisu jedha. Waan asirratti dubbachuu qaburraa birdilibsii akka baalee roobeetitti birdilibsiin gaafatan. Akkas. Birdilibsii yookaan takka lama ka gaafatan. Arsiirraa bilbilanii aboo jedheen tokko an nama gartee jiruu kiyya guutuu ispoortii qara'ee jiru yoo gartee an si dha'uu dhiisi hafuura sitti baafannaa warri an hafuuratti baafadhe hundi qabrii jiraa jedheen sheekni sodaatee gaafa sana naa beeka ammaan booda yoo rakkoon tokko narra ga'e gurbaa Arsiirraa bilbilee sana jedhee dhaammatee ture. Sababa kanaatiif jecha sheeka. Achirratti dhaammatuun kiyya sun qalliidha. Qalliidha sun. Qalliidha malee kutaa nama walitti buusuufii miti ani. Akkas. Namni itti haa bohaaruufi malee Akkas. kutaa walitti buusuudhaaf hin dubbanne. Jecha dhugaa. Namni haasawa sanirra waan kutaa sheeyinii amma osoo akka fakkeenyaaf waa ta'u taate baalee roobee keessaa sheeyinii dhaamate jedhee namni yookaan arsii faa dhaquun mala. Akkas. Dubbiin sun dogongora namni itti haa bohaaruu jechaafi malee haasawa haasa'e malee. Baga dubbatan. Ani har'an tana ka'ee arsii mataa kiyyaan dhaquu hin danda'e. Nuuf nuu gala. Wallahi jimmallee akkanumatti ol ka'ee. Allahu Akbar. Wanni bodyguardii takka nama barbaachisu hin jiru. Barbaachisu. Maaliif jennaan bodyguardiin guddaa rabbi. Akkasuma. Rabbi bodyguardiin guddaa rabbi. Bodyguardiin gaaf kam si barbaachisa ta'e Hamza. Gaafa ati ammallee zaalima taatee akka ammallee moototii biyya bulchitu tabankoonii keessatti deebitee akkasittuu bayaan jiru. Sii gala moo siin galu? Akka Bayaan ajaa'ibaatti. jirtu. Akka ajaa'ibaatti. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa oorruu keessa ciisa bara langee uf jala kaa'ee. Allahu Akbar. Yaa gafaarii sii dhufee qaallichi sun dhugaa qabda je'een. Dhugaa qabda taa'i. Haqa dalayde. Hakamta wa adalta jedheen. Ee wallah hakamta wa adalta. Allahu Akbar. Haammoo murtii haqaa murteessite. Hattan Umariin sun bar nama dhiisa. Haywaan law atharat shaatun fi Iraaqi jedhe Umar. Wallaahi osoo re'een takka ka mucucaattu taate biyya Iraaqiitti Madiinaa jedhe Umar. Allahu Akbar. Rabbi guyyaa qiyaamaa irraa na gaafata jedhe Umar. Allahu Akbar. Haqa dalage. Allahu Akbar. Haqa dalage namni haqa dalage. Maan ciifne karaa gubbaan ciisu. Akkas. Ani ammoo lukaan bakka fedhe dhaquu hin danda'a. Akkas. Yoo ammoo tiniin zulmii ka qabaadhu taate wallaahi siree jalaayyuu hin bahu. Allahu Akbar. Siree jalaayyuu hin bahu. Gaardii malee hin deemtu jechuudha. Gaardii malee gaardii iyyuu dhiisaa siree jalaayyuu malee iyyuu hin bahu. Subhaanallah. Siree jala gubbaayyuu hin rafu. Gubbaa Na qaban jaa. Gubbaayyuu hin rafu siree jala. Dubbiin isaan jedhaa Kanaaf, naman dubbii ajaa'ibaati wallaahi. Wallaahi. Sirri qalbeeffadha. Insha Allah kanaaf uummata keenya nama walitti buusullee rabbi nun godhiniiti. Akkas wallaahi. Nama afaan isaa irraa hikmaan bahu rabbi nu haa godhu. Bar maal jedha Nama suratu? afaan isaa irratti namni ammalleetiin waa baratee Akkas. duraan ammalleetiin zulmii yoo keessa jiraate zulmii sanirraa bahu rabbi nu haa godhu. Allahumma Ta duraaniiti dabrine baay'eellee uummata kolfisiisaa turre. La, bakka Insha gootan. Allah ammas wannan an jedhu guddaan akka magaalaa Roobeetitti magaalaan Roobeedhaa biyya diiniin beekamti. Allahu Biyya Akbar. ulamaa'iiti. Akkas. Hafuura diintu dhaya. Sahih. Hedduun namaa biyya jira qabrii jira ulamaa'iin. Allahu Hedduun namaa dadhabeetiin mana deebi'ee jira. Osoo isinii laakko inni meeqa meeqa sheekonni. Sheekha, Kanaaf naam. Naa kenne kamuu jara. Carraa yaamsaadha. Aciibsu sii kenna. Jala aciibsu. Kanaaf ulamaa'ii kenna kana bakka bu'u maaltu jira wannan jedhu Akkas. Dhaamsa kiyya insha Allah warroonni lafaa ol dhuftan barumsa lamaan walitti qabatanii osoo nu deemtanii baay'ee barbaachisaadha. Yeroo ammaa namni barumsa lama ka wal bira qabatetu fudhatamaa jira. Kanaaf insha Allah barumsi lamaanuu barbaachisaadha. Yoo barumsa kaan ammalleetiin namni keenya kun barumsa kaan illee jalaa qabaatee kutaa 9 yoo barumsa kaan gahe barumsa kaan jalaa ciibsa. Akkas. Ta'uu hin qabu. Barumsa kanaan waan argadhu jechaa yaada. Laa barumsa kanaan rabbi ol si fuudha diin kanaan duniyatti illee akiratti illee ol si fuudha. Barumsa kaaniin jannatan seenan kanumaan jannata seenan. Akkas. Sabummaan illee jannatan seenan diin kanaan jannata seenan. Akkas. Namni gariin sabummaa dura fiiga. Sabummaa illee nuti akkuma mudawwara godhannuun sabboonaadha. Akkas. Itti himna wallaahi itti nuyi. Allahu Akbar. Sabboona Allahu ani Akbar. osoo Oromoon haa bilisoomtu sheekaa roobee ruuhii haa kennu jedhani har'a fudhadha. Takbiir. Wallaahi billahi. Share godhi baarakallahu. Har'a Wallaahi fudhadha billahi. ruuhii. Maaliifuu sabboonummaalleen. Bitatti qabadhaa, diin keessan mirga qabadhaa. Sabboonummaan namarraan baatu. Wallaahi akkas. Dhiqatan namarraan baatu. Akkas. Diin garuu namni keessaa baya. Akkas. Diin keessaan bahina. Subhaanallah. Rabbi yoo diin irratti jiraanne sabboonummaa kanallee Akkas nu jabeessa. bilisummaa kanallee Akkas. akka nuti bilisoomnu taana malee Allahu akbar. mataa diin uf duubatti darbinee sabboonummaa jennee fiine Jiru zero. wallaahi zeeroo qilee Zero. keessa seena. Wallahi. Maaliifuu Akkas. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa waan jedhe kunnaa jedhe taanee jirra ahla jaahiliyyati warra wayta jaahiliyyummaa san Allahu akbar. Nar algana re'ee tiisina je'e yaboo. Akkas. Maarree jabaa kennartu laafaa kennarraa nyaata je'e yaboo. Akkas. Maarree dubartii awwaalle je'e Umar intala ufii gadi awwaale. Akkas. Osoo abbaa kiyyaanan awwaalin jettuun awwaale. Subhaanallah. Rabbiin ammoo islaamummaa kanaan nu kabajee Muhammadiin nu ergee alayhi salaatu wassalaam nu kabaje. Yoo nuti diin kana malee waan biraa ka barbaannu taane Azallana azallana Allahu Rabbiin nu xiqqeessa je'e. Allahu akbar. Akkuma san Rabbiin nullee nu xiqqeessa. Islaamummaa fakkeeffannee koofiyaa godhannee mudawwara godhannee waan hin taane yoo haasoye bifa islaamummaatiin yoo shubbisne yoo ammootiin waan hin taane beeytii keessatti dhaabanneetiin beeytii Rabbii kabajisan keessatti muuziqaa qabannu ta'an. Akkas. Haqa dubbachuu wayyaa. Haqa dubbachuu wayya. Yoo ammootiin mudawwara godhanneetiin waan hin taane ka haasoynu taate Dhugaa. Namni sheeka nuun jedheetiin amantaa keenna kadiirii Huseenii keessa jiru kana dhiisa kuunuu nurraa baqata. Akkas. Kuunuu nurraa baqata wallahi. Akkas. Waan hin taane hojjechuu hin qabnu islaamummaadha. Yoo sabboonummaallee taane hin zaffannallee yoo taane keeppii deebinee tasammaa fakkaannee haa zaffannu. Akkas kunoo wallahi. Sabboonummaa keenna Oromummaa keenna haa beeksifannu. Akkas kunoo. Kanaaf islaamummaa fakkaannee mudawwara godhannee islaamummaa fakkaannee wayita sirba ammalleetiniin hacee sirba kaan ammalleetiniin sirba bilisummaa dhaabannu namni kun maal nurraa barata? Sheekonni waa meeqa wal keessa oofti nuun jedhanii diinii fi waa sabboonummaa wal keessa laaquu hin barbaachisu. Diinillee qabadhaa harka mirgaatti sabboonummaallee bitaan qabadhaa. Akkas. Ani islaam sabboonummaa kiyya kana Oromummaa kiyya kana hin ibsadha yoo jedhe bifa ittiin ibsadhu qaba. Mudawwara godhadheetiin bifa walalootiin hin ibsadha. Akkas. Bifa nashiidaatiin hin ibsadha. Shakkii tokko. Gaaruu mudawwara godhadhee muuziqaa yoo banadhee sabboonummaa kiyya hin ibsine jiru. diin kenna salphisee diin kenna ammalleetiin irra hojjedhe. Allahu akbar. Kanaaf diin kun kabajamaadha. Diin kun kabajamaadha. Nu biratti ammoo xiqqaatuu hin qabu. Diin kana nama hedduutu lubbuu itti kenneetiniin akka Kabbaa bin Orattii, Kubee bin Adiyyii fa'a wallaahi nama hedduu zayitii keessa darbanii diinii kanaaf jecha nama hedduu ammallee Kabbaa bin Orattii fa'a kiinnoo sibiila tumtuu itti qabaniitiin hin duydi isaa kun marti luucca'ee nama hedduu Sumayyaa fudhadhaa shahiidee taate islaamummaa kana keessatti Sumayyaa binti Khixaab ta jedhamtu haadha Ammaar ibn Yaasir haadha Ammaar san gaafatanii Abu Jahali ka waraane san ati osoo Muhammad bakka kee kana ta'ee ati si gadhiisne jaalattaa jennaan wallaahi shookaan takka akka waraanu hin jaaladhu jette Sumayyaan. Dhiira dhiisaa dubartitu jabaate gadaa san keessa. Isinii galaa Sumayyaa san gamaa gamana qabanii bar farda gamanaa ganaan ka'anii gaala garanaan ka'anii gaala garanaan ka'anii luka isii akkanatti gaalatti hidhanii kanatti illee gaalatti hidhanii abootiin gadi waraanan tafa isii qaama saalaa keessa maaltu akkana godhe diin jaalata. Yoo nuti diin jaalanneetiin hin jenne Rabbi wallaahi ol nu fuudha. Duniyaa wal aakhira aakiratti illee ol nu fuudha. Maadumnaa waan ammalleetiin diin kana xiqqeessinee diin kana ammalleetiin waan feene irratti hojjenne Rabbi nu xiqqeessa. Wallaahi yoo ammootiin ka Rabbi hojjennu taane diin kana ka dhaabannu taane hatta namaa miti sareen nu sodaatti. Yoo nuti ka fakkeeffannu taane yoo nuti ammoo sheeka taaneetiin namni nu haa jaalatu famousiidha jennee waan hin taane haasoynu taate wallaahi gaaddidduu keenya sodaata. Namaami gaaddidduu keenya sodaata. Kanaaf diin amaanaa diin amaanaa diin amaanaa. Waa'ee fuudha kiyyaa irratti yoo deebi'e fuudha Rabbiin naa laaffise. Allahu akbar. Ammallee nama hin fuudhin maraa Rabbiin haa laaffisu jedha. Waan asirratti dubbachuu qaburraa birdilibsii akka Baalee Roobeetitti birdilibsiin gaafatan. Akkas. Birdilibsii yookaan takka lama ka gaafatan. Biyya birdilibsiin itti baay'attu illee Rabbi ammootiin hin jettu magaleessa haa godhu. Akkas. Aadaalleen bayini. Diin keessaallee ammallee shari'aa waan shari'aan hin hojjannellee hin hojjetini. Akkas. Aadaadhaan illee alan bahini. Maal nurraa barata ilmi lafaa dhufu maal nurraa barata jechuuf dubbadhe malee bifa aadaallee jeeqee mi aadaa biyya sanillee jeeqee miti. Akkas. Kanaaf Rabbi Baga jidduma dubbatan. galeessatti Baga Rabbi nu haa dubbatan. oofu. Baga dubbatan. Dargaggeessi keenya nu haa fuudhu ka fuudha dadhabe yaa Rabbi itti nu fuudhi. Amiin. Intala ammoo heeruma dadhabdeetiin hin jette yaa Rabbi nama gaarii. Fuudha kiyya irratti yoo ka'ee taate hedduun namaa waa'ee veeloo naan jedhaa ture. Veelloon wallaahi ani quban qabu. Quban qabanu Tasa narra gahe. Dhagaa kunoo. Tasa narra dhufu. Ani Tasarra wallaahi dhufe malee quban qabanu. Ani aarii intala butee dafee keessa seensisaa fi akka itti qabee argitanii. Bara garree bara. Intala qabee dafee Bara viidiyoo irra ni waraabee. salphadhe. Niman salphadhee qabee dafee siin seensisa. Allahu akbar. Waan soddaan kiyyallee quba qabu miti. Akkas. Waan ijoolleen xixiqqoon dalage. Allahu akbar. Maaliif jennaan Baga soddaan nama diin qabu soddaan kiyya. Diin nama diini jedhanii naa kennan. Akkas. Wallaahi nama diini jedhanii diin haga jaalatan nama diin jedhanii naa kennanii warra beelloon gabbaasuu miti. Allahu akbar. Ani beelloo mormaa faallaa sanii nama hojjedhuu miti. Kanaaf namni hedduun beelloon gabbahee sheeyni akkanatti munkara sanii ammallee ittiin dhaabuu didee naan jedhan. Keessarra moo Sheeyni qaba? akkamitti kanii san daawwaa godha dhaabatee sheeyni. Hin dubbatu gurbaan, gurbaan fuudhaa akkamitti dubbata? Hin dubbatu, Achi dhaabadheetiin qaanyi. Akkamitti dubbadhu qaanyiidha. Dafee intala butee makiinaa keessa seensifadhe. Takbiir. Nama yoo taatan gubbaa ol bayanii Allahu Akbar. gubbaa ol bayanii akkanatti kaasan. Akkas. Dubartii namaa silaa kaasuun hin ta'u. Hin ta'u. Jaartii ofii ani ammoo ni hinaafa. Wallaahi hinaafuudha, jaartii keessan irratti hinaafa. Hinaafa, wallaahi. Hattan Hinaafa. hattan Ali ibn Abi Xaalib caqasi. Ali ibn Abi Xaalib hinaafuu keessaa caqasi mee Hamza. Ali ibn Abi Xaalib si waaka Faaximaan si waakattu, Faaximaan intala Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, maal goota yaa si waaka hoo jedhe beeytii wayi. Faaximaa keessaa maal goota si waaka? Osoo ati aboo wallaahi hinaafe. Haa Faaximaa keessaa ati ammallee si waaqni kun Faaximaa keessa ta'a abboo. Haa dhiirti si waaka isiin si waakutti. Namaa miti si waaka isiin si waakutti hinaafe. Maal goota ilkaan Faaximaa keessa maal goota abboo si waaka jedhee bara abboo. Sheeka dhagahi. Kanaaf hinaaffaan na qabdi, hinaafuu dhabeetii miti. Akkas. Namni mukarra koree waraaba. Hattan kanaa miti qamiisa dubbii nama kolfisiistu wayii hattan baay'ee fincaan na qabee ture. Wallahi aboo taa'i gurbaa si dubbisu hin fincaayin sila bar du'uu ga'ee bara. Jedh haa ol jedh haa jedheetiin fiigaa ta'e. Tokko kaameraa na duuka fiiga na kaasu bakka hin tokko bishaan na jalaan fiiga tokko kaameraa bakka hin jiru. Hattan hagana ta'a hagana takka namni qaniisan nama jalaan fiiganii. Kanaaf ammoo munkara bakka sanitti deemsisuun ammoo ta'in guyyaan hin dubbisu, sheeka guyyaan hin dubbisu jechaafi malee ani wallaahi silaa dhiisee akkasumatti silaa sa'aatiin naggaye malee makiinama keessa seenee dabarallee waan jedhu jedhee guyyaan hin dubbisu, ummata keenyallee ulamaa hedduutu jira kabajaa jedhee callisee. Kanaaf namni garasiinillee beelloo maalii jettan ani waan san keessallee hin jiru, soddaan kiyyallee keessa hin jiru jechuun hin barbaade. Isin mara Rabbi isinii haa laaffisu, fuudha isinii haa laaffisu. Har'a guyyaa saddeettaffaa kiyyaati isiniif gadi ba'e wallahi. Sheek, gaafii tokko sii Isiniif gadi qaba. ba'e. Ayyee. Gaafii tokko sii qaba. Naam. Gaaf tokko sheekni keenya tokko maal jedhe beekte? Taa'eetii mana rifeensaa osoo rifeensa jiradhu mucayyoo tokko namni isiin baadiyyaa deemtee dhufte. Naannoo gartee Oromiyaadha isiin. Namni kun taraa taraa deemee dubbisa. Boo mucayyoon tun yeroo ilaalan muslima fakkaatti. Sanuu gartee shaarbii kaa'atteetti gartee akka ijoollee muslimaatti. Namni maal darbee taraa taraa dubbisa jennaan abbaan manaa isii rifeensa ishee karraa muraara beekte. አንተም ከፈለክ ተነስና ዘይሮ ነው jedhe. Ati yoo barbaadde ka'ii dubbisi. Laa ilaaha hinaaffaan hin jiru. Nama hundatu gartee Tuulummaan eessa jira? hin jiru badii mana Hinaaffaan jiru. eessa jira? Namni foon booyyee nyaataadha. La la la. Namni foon booyyee nyaatu. Hinaaffaan hinaaffaan qabu. Keessan irratti na gaafataayu. Jaartii teessan sheeka nu mul'isa. Anuu laaleen kuuf. Innaan Allah. Wallahi laaleen kuufne si mul'isuu dhiisiiti anuu laaleen kuufne. Ilaaltu wallahi agartu. Wallahi ilaaltu na gartu. Fuudhi ilaali. Jaartii yaabati na gartu. Na gartu wallahi. Warri ollaatu gaafa iidaa yoo arge jabaata. Takbiir. Gaafa iidaa warri ollaatu yoo arge jabaata. Wallahi sheekhan irraa Yaa beekaa. sheeka maal Laal taate? dhagahi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhe الحق على لسان عمر jedhan laal. Haqni arraba Umar irra jira jedhan يتكلم به كيف شاء akka fedhe ittiin dubbata jedhan. Nama kana qoosaan seenaa. Hattan kanaa miti. Wallahi namni fagaaturra badirratti wallaalaa jirra. Hattan ta'anii akkoo jedhuun ta'anii akaakayyuu kan jedhuun TikTokii kanarratti ol bahee TikTokii waa kafala jechaa dhaga'ee namni garboo lafa qonnaa iyyuu dhaabee jira barra. Dhaabe bar. Lafa qonnaa gindoo saqqalee jira, namni maarashaa saqqalee jira. Saqqalee qaala. Tap tap naa godhaa, tap tap naa godhaa, follow gataa dubartii bara akkoo naa taataatu jaarsa akaakayyuu kana ta'u tap tap godhaa, follow nuu godha, maali kun? Gundoon saqqalame jechaa bar, maasharaan saqqalame jechaa bar, nooyeen saqqalame jechaa bar. Yaa akii akkanan ta'inaa yaa akii. Bar sheeka, Yaa akii Rabbi sodaadhaa. Zabana boodaa Dubartiin asirra baatee akkoo ta'a akkoo jedhuun uffata hin taane godhata. Tap tap godhaa, tap tap maal tap tap sii godhan? Tap jedhi maal tap tap sii godhan? Dhiifama malee arraballee ta'e. Laala Dhiifama naa godhaatii maal tap tap godhanii yaa Jiru wanti tokko godhan. Kanaaf Bar namni salaatallee soomanallee achi godhatu jira amma. Laa ilaaha. Salaan achirra ta'e soomanni achirra ta'e. Hinaaffaan jaartii keessan keessa jiraachuu qaba. Akkas. Hinaaffaa jaartii keessan nama meeqa arraaba abboo miinzee miila deemanii. Wallahi akkas. لا حول ولا قوة ta'uu qabu wallahi nama meeqa arraaba. Miinzeen afran hima arraabdi bara. Afran isa waliin Wallahi baatu waa arraabdi dhugaa dubbataa wallahi. jiran bara. La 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 la. Hinaaffaan hin jiru yoo akkana. Yoo akkana ammoo hin fuudhinii dhiisi. Hin fuudhin wallahi. Wallahi walitti fuudhee Erga gandaa hiruu ta'e. Afranuu fuudhe. Akkas. Afranuu fuudhe. Wallahi kuuniin arraaba, kuuniin arraaba, kuuniin arraaba, kuun suuraa waliin ka'a, kuun suuraa waliin ka'a. Rabbi sodaadha. Jaartii keessan keessatti hinaaffaan jiraachuu qaba. Ani jaartii duraanii wallahi dogongora kallattima tokko laalee namni irraa baratuuf haasa'e malee waan sun waan haasa'amuu qabu. Obboleettii tiyyaa eebii obboleettii tiyyaa baasuu hin qabu. Akkas. Haadha tiyyaa irraa dhaladhe durbi kabajaa qabdi. Akkas. Dubartii ammoo akka killeetti qabadhaa wallahi akka killeetti killee yoo lafa godhin cabdiimi. Allahu Akbar. Dubartiin qabdila ibila kanarraa cinaacha dabaa kanarraa uumame. Akkas. Cinaacha kana Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo hin qajeelcha jette hin cabsita, وكسرها طلاقها jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isa cabsuun xalaaquudha. Kanaaf ammoo tiniin dubartii warri qabdan Rabbi sodaadhaa, dubartii keessatti akka killeetti qabadhaa. Sheekonni dubartii jabeessiti jedhanii bar. Ee hin jabeessin. Hin jabeessin. Hin jabeessin. Ganaa yoo magarsan. Hin jabeessin. Ee Yoo wallahi magarsan. maan jabeessin, akka killeetti qabanna ee. Wallahi ni jabeessin ee. Sirrii kanaaf dubartii garii nama kaalsii miiccuu dhabdellee teessaatti bu'a. Laa laa maa gandatti turte jedhe ollatti teessaatti bu'a. Miila bitaa ol fuudhee isa funyaanirra dhaabata. Laa. Laa laa, eeggadhu eeggadhu. Atillee dubartii kabajaa isaa. Atillee dhiirsa kabajaa. Akkas. Kabajaan dubartii mana keessaan male. Akkas wallah. Dubartii dhagahi, mana keessaan siin male kabajaan. Bareedumni jaarsaa bareeduun mana keessa bareedi. Uffata ammallee godhattu iidaaf jettee baafatteen kaa'i. Guyyaa eebba ebaluutiif jettee baafatteen kaa'i. Jaarsa keessa bareedi. Jaarsi kee wayitti manatti galeetiin hin jedhe bifa ammalleetiin hin badaa sirraa arguun qabu bareediif. Shari'aan kasiin jette jaarsaa bareedi siin jette malee ala bareedi siin hin jenne. Akkas wallahi. Kanaaf jabaadhaa, uummata keenya Rabbi isin haa laaffisu. Hafuura dadhabe Rabbi isin haa laaffisu jira. Hamza, baay'ee si galatoonfannaa. Nu bira dhaabachuu keetiif si galatoonfannaa. Yeroon asraallee nutti gaheetiin hin jira, irra dabreetiin hin jira. Inshaallah har'a galgala ambootiin gama TikTok Ahmad Cululleeti. Ahmad Culullee yookaan ta'u Shekriyaa Diinaa ta'u achirratti akka dhiyaatu naan jedhanii jiranii, bulii 8ffaa kiyyaati. Allahu Akbar. Guyyaa dhoysisaa kiyyaallee fakkaata. Guyyaa dhoysisaa kiyyaa kana maal qabatanii akka dhuftan hin beeku. Akkas kaanuu abaaboo itti dirtanii miiree warra Akkas geeniif wallahi. jedhee achirra taa'u sanu Akkas wallahi. asii kaan leenca itti kennitanii meeshee kaaroo beetii leenca itti kennaa hin arginaa, galgala wal arginaa. Takbiir. Sa'aa 2 Itoophiyaa halkan keessaa sa'aa 2tti Sheekh yookaan Sirraa mana ofii banadha yookaan Ahmad Culullee irratti yookaan ammoo mana Sheekriyaatitti. Rabbi sa'aatii saniillee nu haa gahu. Sillee karaa dheeraa dhufteetiniin karaa dheeraa deebi'uuf jirta. Nama ammootiniin nagahan biyya kee gahu Rabbi si haa godhu. Amiin. Bultii teellee bultii ammallee jaarmaya qabdu Rabbi si haa godhu. Amiin. Shanee keellee shanee diin Rabbi si haa godhu. Amiin. Ilma hikmaa Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Kullii warra asirra jirtanii ilma hikmaa Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Ilma ammallee mul'atu Rabbi isinirra haa baasu. Amiin. Yaa ummata keenya, wanni isin nuu kadhatuu qabdan amma jaartii fuune, alhamdulillah rabbil aalamiin, ilma henna. Akkas. Ilma henna, akkuma duraan jenne ilma duraan hawwineetiin waggaa lamaallee sadiillee uffata nutu bita jedhaa turree isin gammachiisa. Akkas. Haa ta'u, ilma gaarii Rabbi nurra haa baasu, ilma hikmaa qabu, ilma diinii Rabbi nurra haa baasu. Amiin. Ilma ammalleetiin Jaakii Chaan isin jettan sanii miti. Amma Akkas. maqaayyuu Jaakii Chaan jedhanii Jaakii Chaanii baree. Jaakii Chaan Michael jedhanii itti Jackson baasan. jedhanii. Maali wanni akkanaa Jiruun guyyaa akkasii. ilmi as taa'anii ammallee Awurooppaa guddisaa jira namni. Subhaanallah. As taa'ee ilmi Awurooppaa guddataa jira. Akkasii. Ilma akkasiillee akka Najaa nu haa ta'u baasu. Rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Kanaaf ilma diinii irratti guddatu Rabbi nu haa kennu. Kan akka Umar, kan Diin akka Usmaan, keessan kan akka- jabeessaa, mirgaan qabadhaa, sabummaa bitaan qabadhaa. Akkas. Yoo sabummaa hin bilisoomtanii sheekaan ruuhii haa kennu jettan isinii kennu. Akkas wal. Allah. Wallahi fudhadha. Dhagaa kunoo. Alga irrattuu du'a. Akkas. Du'an sodaannu nu. Hin sodaannu. Wallahi maalii sodaadha beektanii? Waa harkaan qabu, siinqii hin qabu. Akkas. Kan na sodaachise malee wallahi du'a sirra irrattuu du'an. Osoo siinqii qabaadhe har'an tana wallahi Rabbii wal gahe. Allahu akbar. Kanaaf bar ummata salafaa irraa aboo bor duuta osoo siin jedhanii maal maal dabalattamee khayrii kanarratti jennaan wanni an duraan dabaluu hin jiru jedhe. Nama akkanaatu jedhe. Waan duraan dabarserra warri har'aan dabalu hin jiru jedhe. Dhiirti akkana qophooyte. Allahu akbar. Har'a kaata yoo Rabbi siin jedhe ajalli asuma deema. Akkuma sargiin kiyya girgiraayaa baatanii sheekaan roobee yoon fuudhee jettan fuudhee manaan Fuudhee gayadhe. kalas kalas. Kiinnoo guyyaan dabre ajalli illee dhufaa jira, nama ajalaaf qophaa'u Rabbi isin haa Umriin godhu. waa dheeressu. Nama Ameen. diinii ammalleetiin hin qabatee asirraa godaanu Rabbi isin haa godhu. Ameen. Gaafa galtan isin mara keessan malaa'ikaan rahmataa isin haa saman. Ameen. Malaa'ikaan rahmataa isin haa simatu. Keessuma wal teenne tana nama jannata keessa wal argu Rabbi nu haa godhu. Rabbi ammallee ol nu haa fuudhu. Ol nu fuudhee gad nu hin deebisin. Nu mul'isee Rabbi nu hin dhoysin. Waan nuti bitaa jenne mirga Rabbi haa taa'e. Ameen. Waan nuti fagoo jenne kaluu Rabbi haa taa'e. Ameen. Rabbi ammallee tini warra jahannamii miti, warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Aboo waan fuulduraa marti Rabbi nu haa bal'isu. Ameen. Ifnanatti Rabbi nu haa baasu. Ameen. Sabummaan illee ifnanatti Rabbi nu haa baasu. Ameen. Diiniin illee mataa Rabbi ol nu haa qabachiisu. Ameen. Sabummaan illee mataa Rabbi ol nu haa qabachiisu. Ameen. Warra daara akiraa tare ka biyyeen jiitu goytu Rabbi nu haa araaramu. Rabbi nu haa araaramu. Ameen. Hedduu namaatu biyyee jira ka yoona araarama ka ammallee tini barbaadatu jira. Ka yoona qabriin ciccitetu jira. Rabbi ammallee qabrii isaan ciccite san Rabbiin haa bal'isu. Ka yoona dukkana qabrii keessa jirantu jira, sababaa nuti kadhannuuf qabrii san Rabbi haa ibsu. Amiin, Nullee amiin. qabrii teenya Rabbi nu haa ibsu. Nullee qabrii teenya Rabbi nu haa ibsu. Gaafa asirraa galle gala keenya Rabbi nu haa tolchu. Shabaaba diinii Rabbi nu Yoo haa ustaaz Hamza kana tolchu. Hamzaa jaawuu yeroo kiyyaa. tokko. Hamza kana du'aa godha yeroo tokko. Hamzaa kanallee Kottu dhugaa Hamza, dhugaa Hamza, dhugaa kottu. Hamza, dhugaadha. Hamzaan nama diiniif qabsaayaadha. Sababa Eh, dubbadha wallahi. Qabsaayaadha. Nama qaalii Dhugaa Rabbii keenya. dubbachuudhaaf qabsaayaadha. Akkas wallahi. Maali jennaan Obboleessi keenya qaaliidha. hedduu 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 namni gariin islaamummaa irra dhalata, haadhaaf abbaan islaamaa taate islaamummaa irra dhalanne, alhamdulillah islaamummaa irra dhalata jee rasuulli Rabbi kullu mawludi yuladu ala alfitra fa abawaani yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani jee rasuulli Rabbi. Misaala jechuu kunu misaala kaa'u malee wanni biraallee yahudaan gooti, garuu aksaratti gaalibatti namni eega islaamummaa irra dhalate yahudaa godhu haadhaaf abbaa jechuu misaala godhu malee, alhamdulillah Rabbiin haadhaaf abbaa keenya islaama goote. Inni amantii biraallee ta'u islaamummaa Rabbi isaa kennee jira. Islaamummaa tana Rabbi gadi isaa dhaabu. Wanni guddaan ammoo ani yeroo hedduu ni dubbadha jedhee ture, silaa fuudha kiyya caalaa Hamzaa kanatti fuudhuu barbaada. Akkas. Dhugaa Rabbi. Waan bareeda dubbatta wallahi. Wallahi. Wallahi waan bareeda Fuudha kiyya dubbatta. dura Hamzatti fuudhuu barbaada. Akkas. Yoo fuudhe namni kun gad dhaabata. Akkas. Hagam yaadda warri biyya alaa Hamzaa fuusisuudhaaf wallahi fuudha kiyya dura isatti. jedhee yaade. Obboleessi inni qaba, Rabbi obboleessa fedhetu musliima. tahaa. Mu'minni kas. Insha Allah waliif yaada'ee mu'mina jechuun nama walii garaa wal nyaatu walii quuqamu walau kaana bihim khasaasaa jechuun ayaan sun ammallee numa qara'amti. Insha Allah namni Hamzaan jaalanne hin jiru. Insha Allah diin irratti Rabbi gaddisa haa dhaabu. Intala gaaliirra Rabbi itti haa qabu. Insha Allah yoo isin sochootanii isin jettan Hamzaa bira jirra. Mee akkuma biyya alaatittuu wallahi waan kana mee gareedhaan mari'adhaa, warroonni sheekota taatanillee mari'adhaati. Rabbi isallee gad haa dhaabu, intala gaarii Rabbi itti haa qabu, ittan fuuna insha Allah jechuun hin barbaade. Warri Hamzaa jaalatan, warri Wallahi sheekaa dhuga. Roobee jaalatan, warri Hamzaa keenya kanallee jaalatan, laazima ittiin fuunaa. Rabbi ammallee umrii nu haa kaa'u, umrii keenya keessallee barakaa Rabbi haa kaa'u, rizqii keenyallee Rabbi bal'oo haa godhu, rizqii keenya keessallee barakaa Rabbi haa kaa'u, asika Rabbi nurraa haa qabu, balaa Rabbi irraa haa qabu, intala gaarii Rabbi itti haa qabu. Insha Allah ji'a kana keessatti osoo hin dabrin Oromoon galaana jechuu argee, wallahi nama tokko wajjii si fida jedhe ni yannellee miti, nama sana Akbar, mootiin wallahi. waan inni niyyatin Rabbi haa kennu, waan inni niyyatin Rabbi haa kennu. Kanaaf Hamzaallee ji'a tokko keessatti Oromoon ni dalaydi, wallahi abdii guddaa qabna. Nu Oromoo arginee jirra, wallahi afaan bichaa miti, hedduu Oromoo wallahi nama manarraa buqqa'ee mana ammallee itti ijaarte, nama mala dhabe mala itti goote, nama beela beela nyaachifte, nama ajjeese abboo deynii irraa kafalte. Kullii waan isin hajamtanii Rabbi isinii haa godhu, hajaa teessan Rabbi isinii haa godhu, hajaa teessan Rabbi isinii haa godhu. Afaan diiniitiin isinii kadhanne, wallahi argata Rabbi nu haa godhu, argata Rabbi nu haa godhu, kullii kenna Rabbi nu haa milkeessu. Ji'a tokko keessatti Hamzaan itti fuuna jedhe akka sheekaa Roobeetitti. Inshallah abdii isinirraa qaba, wallahi abdii guddaa isinirraa qaba. Isinillee ittuma fuutanii insha Allah waan kana ammallee ittiin ni kaafnaa, ni haasoynaa, wal bira jirraa. Rabbi isin bira haa jiraatun jedha. Gama isaaniitti isin dabrinaa, du'aayii takkaa lama nuu godhaa, salaanni illee nu kalaayii jechuun hin barbaada. Taan inshallah egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sheekaa Roobee akkuma isin beektanii nama gartee wallahi dhugaa dubbachuuf Rabbii yaqiina kan laalu beekaa. Rabbii subhaanahu wa ta'ala hadiisa al-qudsii keessatti "Ana inda dhanni abdii bii maa lam yakun ithman", an bakka gabrichi kan koo itti na yaadan jira wanni inni yaadu suni badiin ta'in malee jedha. Amma sheekaa Roobee baatii 2 keessatti kan hawaasi baree ilaa sadarkaa gartee Rabbiin jaartii bareedduu saaliyaa isaa kennee gammachuu addaa keessa jira. Ammallee Rabbiin itti dabaluufi. "Maa yaftahi Allahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'di." Gaafa Rabbiin hulaa rizqii, hulaa mahabbaa sana namaa bane, wanni namatti danqamu hin jiru, wanni namatti cufu hin jiru. Gaafa Rabbiin hulaa rizqii sirraa qabe, wanni sii banu hin jiru jedhe. Sheekni ka fuudhaa kanallee quban qabu Rabbiin isa fuuyise. Sheekni ka hajjii fi umraa quban qabu Rabbiin illee hajjii fi umraa isa gooyisuudhaaf nama qabe jira. Waliigallee sababa kanaatiif Rabbiin yaqiina kan laalu, hundi keessanuu yaqiina keessan tolfadhaa. Ustaaz Hamzaa kana immoo ni beektanii, haadhaaf abbaan isaa amantii biraarra jira. Tokko jedha. Obboleessaa fi obboleettii kan itti aanu qabu mana kophaa kireeffatee galuu jira. Nama kana As deebi'ee Hamzaa sirraa fudhadha. Hattanii har'a ani aruusa ture, mana haadha kiyyaatti fuudhe. Haadha kiyyatti fuudhee amma har'a meeshaa ol guuradhe. Manuma kiraa kiyyatti. Mana kiraa bal'aa barbaadachuudhaaf wallaahi manni kiraa birrii 5000 6000 ji'aan. Wallaahi wabillaahi birrii 5000 6000. Haga sanii manuma kana keessa naga bulii 15 mana kiraa argannu jenneet har'a meeshaa guurannee intalallee achitti galfadhe. Hamzaan mana kiraa gala. Manni kiraa birrii 3000 4000. Kanaa namni tokko ji'aan ka of qabu Oromoon hin jirti jedha, maal jedha? Kiraa maali? Wallaahi ni Haabitu dhabamu wallaahi. Hin bittii fi Wallaahi abdii jannata isinirraa barbaaddan qabna, abdii isinirraa qabna. Wanni isin barbaaddan jannata, jannata Rabbi isin haa godhu. Wallaahi lazim. Jannata Rabbi isin haa Dhagahi godhu. Rabbiin maal jedha? "Man dhal ladhii yuqridu Allaha qardan hasana." Eenyu kan isin keessaa Rabbiif liqii liqeessu? Rabbiin bar miskiina ta'e liqii barbaadee osoo hin taane beeyte, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko yoo kennite kumaan, biiliyoonaan, tiriyoonaan si deebisa. Waliigallee miti? Obboleessi keenya sallamteen ustaazii kan harka isaatti namni hedduun amane har'a mana kiraa galuu hin qabu Oromoo. Namni tokko ni gaa, nama tokko, tujjaara tokko ni feena kan manatti bitu kan foosisu. Waliigallee sababa kanaatiif viidiyoo mallee share waliin godhaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Biyya Baalee jechuun biyya jaalalaa, biyya kabajaa, biyya diinii, biyya hijaabaa, biyya niqaabaa, biyya gartee mahabbaa fi obbolummaan dhugaa jiru. Waliigallee hundi keessan dhuftanii ziyaaruu qabdanii akkas inshaallah gara ustaaz Hamzaa sitti dabarsa. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obboleewwan kiyyaa warri baha, dhiha, kaabaaf kibba addunyaa kanatti, dachii Afrikaa, Eeshiyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaatti facaatanii argamtan, bakkuma jirtanitti uhayyiikum bitahiyyati ahlul islaam, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jedha. Itti aansee wanni jechuu barbaadu, jalqaba irratti faaruun kan Rabbii caalamaati. Rabbii walitti nu qabee obboleeyyan nu godhe. Sanitti aansee waan jechuu barbaadu, obboleessa keenya Sheekaa Roobee baga Rabbiin ijaaree bultii barakaa, bultii imaanaa, bultii agarteetiin keessatti ilmoo barakaa Rabbiin isaaniif kennu haa godhu. Fudhu waan bareeda, dhugaa yoo dubbanne osoo namni waliin fuune ilmi namaa kuniyyuu hin argamu jechuudha. Waa jedhan ulamaa'iin bakka kanatti, Nabi Aadam alayhi salaam jannata keessaa baafame miti, jannata keessaa baafame. Guyyaan Jum'aa khayru yoomin xala'at alayhi shams, hadiisa keessa Rasuul sallallahu alayhi wasallam caaltuun guyyaadhaa ka aduun irratti mul'atti guyyaa Jum'aati jedhan. Akkas maaliif jennaan guyyaa Jumaata kana. Nabi Aadam alayhi salaam jannata keessaa baafamee jedhan. Olomaa'iin bakka kanatti hin kaasan. Jannata keessaa baafamuun akkamitti khayrii ta'a jedhan. Si galee? Aslan silaa namni jannata keessaa baafamuun sharriidha. Akkamitti jannata keessaa baafamuun khayrii ta'a? Guyyaan Jum'aa akkamitti khayrii ta'uu danda'a? Guyyaa sharriiti iyyuu silaadha. Maaliif jennaan abbaa keenya Aadamtu keessaa baafame. Deebii lafa kaayan. Maal jedhanii? Osoo Nabi Aadam alayhi salaam dachii tanatti gadi hin bu'ini, osoo Rabbiin hin darbini, Nabi Ibrahim alayhi salaam hin dhufu qaba. Akkas. Jannata keessatti agartee wal horuun hin jiru waan ta'eef. Hin jiru abada. Ka'baan hin jirtu silaa. Akkas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jiru sila. Nabi Yusuf hin jiru sila. Nabiyyoota 100,000 oliif rusultoota 300 ol Rabbiin hin ergu. Maaliif Rabbiin erga? Lihidaayatil bashar. Qajeelumma ilma namaatiif akka daandii azaaba irraa gara jannataatti isaan yaamaniif Rabbiin nabiyyoota erga. Osoo namni hundi jannata keessa jiraate hoo Rabbiin nabiyyoota hin ergu kaa. Maali ergaree? Hunduu qajeeloodha. Kanaaf wanti Nabi Aadam darbamuun khayrii ta'eef jedhan warra akka Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa, Nabi Yusuf tu dhufee jedhan sababa sanii. Ka'batu jiraa jedhan. Darbamuun Nabi Aadam haala kanaan khayrii ta'e jedhanii irraa jawaabanii bakka kana wanti an jedheef ilmi namaa wal horuuni fuudharraan argaman. Akkas yoo namni wal hin fuudhin namni wal horu hin jiru. Nabi Aadam irraa uumamee ilmi namaa kun Aadamii fi Hawwaa irraa Rabbi subhaanallah nama lakkoofsa hin qabne kana facaase. Achitti illee waan siin jedhu, wal horuun kuni wanni guddaan isin beeytan fedhii keessanii fi walitti dabalamuu bichaa miti. Akkas. Ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isinii dhuftaadha guyyaa qiyaamaa jedha. تزوجوا الولود الولود فإني Kanaaf مكاثر بكم الأمم. nama diinii hora jedhi, niyyaan kee nama diinii hora jedhi malee fedhii yoo taate horiinuu walirra baheetinii fedhii taataa jira. Subhanallah. Kanaaf akkas hin ta'inaa, diin ilmi narraa bahu kun ilma diini jedhi, akkasitti qasdii keetii niyyadhu siin jechuu barbaade. Hamza haasawii, salaan illee kalaa'ee jira. Amma anin gabaabsa. Maal jechuu barbaadeeti, osoo namni wal hin fuudhinii ilmi diinii warri akka agarteetiin Abu Hureyraa kun hin dhalatu. Goonni akka Umar bin Khattab, warri akka Khalid kun illee dhalatu. Wal fuudhuu waan kana kanaaf asbaaba ta'a jechuu barbaadeeti. Kanaaf waan kana waan isheen har'a haasa'e. Itti aansee obboleessa keenya Ustaaz Hamzaa Ataqiid waggaa 5 dura wal beekna. Yoo waggaa 5 dura illee ta'uu baay'ee waggaa 5 isin galee waggaa 5 kana wallahi takka walitti hin dhufanne. Nagayaan biyya alaa irratti wal hordofaa turre, Rabbiin hadha nu argamsiise. Agartanii, Islaamummaan kana qabdi. Islaamummaan Salmaan Alfaarisii fi Bilaal Alhabashii tokko gooti. Isin galee uummata garaagaraa Islaamummaan tokko gooti. Ani nuti har'a hedduun keenya warra isin argamnu kun hundi Baalee, Ustaaz Hamzaan Jimma, maalirraa Rabbiin fide? Islaamummaa dhala. Islaamummaa tana qabu. Akkas jirtu bara gandummaa akkas jirtu. Waan kanaaf Ustaaz Hamzaan illee galatoomfachuu barbaada. Amna dheertuu sanirraa as dhufuun isaanii obbolummaadha. Galatoomaachuu ni barbaada. Itti aansee wanta dhumaa waan jedhuun obboleeyyan kiyya kan inni itti ture. Laale, Ustaaz Abdul Hakiim, kontiraaktar Abdul Hakiim jedhama. Nama agartee nama ajaa'ibaati, goddanyaa kiyya, nama wallahi akkaan takka walitti dhiyaannu, nama wal barre irraa haala amala gaarii irraa qabu. Itti aansee kontiraaktar Abdee jedhama. Jarri lamaan tunni goddanyoota mana ijaaruudhaan sirriitti beekamanii, warroonni mana ijaaruudhaan barbaadanillee asumatti fayyadamee jechuudha, isaan dubbisuu dandeettan inshallah. Waan fiire asuma keessa Dirqama khayriin wanni kun. Wal guddisuun illee bareedaa dabarsa. Waajiba kun. Itti aansee kadhumaa waan jechuu barbaadu, kadhuma generalize dhaamsi an qabu dhugaadha. Anamma wallahi maaliif waan Rabbiin jalqaba agartee looxal maafuutiin si dabarse, waan garaa haadhaa keessa gaafa jirtu Rabbiin agartee maleekota erganii sii kataban sun lafa sii jirti. Wanti guddaan nurraa eegamu Islaamummaatti nama yaamudha. Fuulduraaf illee inshallah haga Rabbiin addunyaa tana irra nu kaa'e, addunyaa tana irra haga Rabbiin nu kaa'e, Islaamummaatti nama yaamuu hin dhiisnu. Rabbiin barakaa nu haa godhu. Isin jaalladha, galatooma. Ayyee, galatoomaa guddaa. Obboleeyyan keenya deemsa dheeraa deemanii obboleessi keenya Hamzaan hadha nu bira argamee jira. Waan guddaa silaa jedhamuu qabu, ergaa gaarii waa'ee Islaamummaa wajjin wal qabsiisee, akhlaaqaa wal qabsiisee, waa'ee fuudhaa fi heerumaatiin wal qabsiisee, sheekaa waliin ta'anii ergaa guddaa nu dabarsanii jiranii. Nama itti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Hunda caalaa ammoo Rabbii amantii bareedaa, amantii gaarii, amantii ifaa, amantii dukkana hin qabne kana Rabbii nu kennee, Rabbii tokko nu godhee, jaalalaan obboleessi keenya laal biyya biraarraa lafa agas fagaaturraa ka'ee hadha nu jidduutti argame jechuudha. Kana ka godhe maal? Inni amantii gaarii walitti qabnu kana jechuudha. Jaalala obbolummaa qabnu kana. Biyya garagara taanullee, namoota wal hin beekne baay'ee taanullee, hundi keenyaa waliif yaannaa, qaama tokko waliif dhukkubsannaa, wal jaalannaa, amantii bareedaa kana walitti qabnaa, sabummaa walitti qabnaa. Kanaafuu isallee ulfaadhuu, guddaa galatoomii, Rabbi jazaa si haa deebi'u jechuun ni barbaanna. Ulfaadhaa, galatoomaa. Akkasii obboleewwan keenya, kadhumaa wanni jechuu barbaade maali? Nuti gartee. Deeqa tokko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee obboleessa keenya Hamzaa kiiloomeetira naannoo 500 olii karaa guddaa kana qaxxaamuree biyya Baalee dhufee daawwadhe jechuu fi akkasumas hiriyoota isaa akka kana dura wal beekuun hadha magaalaa Roobeetti argamee gorsa gaarii fi akkasumas ammoo waan barumsa namaa ta'u hawaasa addunyaa irra jiru hundaaf nullee akka dhaamsa dabarsinu fi akkasumas ammoo akka namni baratu godhee jira. Kanaaf ulfaadhuu, kabajamii, biyyi Baalee biyya seenaa qabdu, ati hin beektaa, nullee si ulfeessinaa, kabajamii, si jaallanna jennaani, galatooma. Ulfaadha, galatoomaa. Wanni jechuu barbaade, beektanii, ijoollee kutaa fi gandaan wal arrabsitu. Dhukkubni kun kan keessaa deemuun Jimmaan yoo Baalee dhufeen, Baalee yoo Jimmaan deemee biyya kana yoo arge qofa jechuudha galatanii hangaddummaa keessaa godhan. Ani anaa dhalatee amata 10n biyya Walloo Kamisee eessuma kiyya waliin deemee achitti amata dheeraa ture. 1-6. Walloo Kamisee achitti guddadhe. Achirraa ka'eetiin Harargee taa'e. Achii ka'eetiin Finfinnee taa'e. Achii ka'eetiin biyya Arabaa deeme jechuudha. Achii ka'eetiin ammaan tana Baale kan hin jiru. Kana jechuun maali? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, biyyi tun kulliin isii, kutaan Oromiyaa 11 kulliin isii kiyya. Bakka fedhoo deeme jaalala namaan qaba, mahabbaa namaan qaba. Maaliif? Ijoollummaan olii gad deemee bare. Walii gallee sammuu kiyya dhiphaa miti jechuudha. Kanaafuu.